himni xiqqaan tokko maammila tokko laaluu qofarraa gara fudhachuutti yookaan gara bitachuutti jijjiiruu danda'a. Arraan tan afaan maammiltootaa fudhan. Akkamiin maammila wajjin haasofita kan jiru kan sitti agarsiisu ta'a. Hanga dhumaa daawwadhaa nu waliin tura. Akkam jirtan nagaa fayyaa hundi keessan baga jiraattan. Barnoota keenya maammilaa fi gurgurtaa kutaa afuraffaati kun. Ulaagaan teenya isiin ijoon viidiyoo guutuu daawwachuudha. Barnootota dabran akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Sagantaan keenya har'aa ammoo afaan maammilootaa 10 hallaalluta. Yoo rabbi jee. Kallattumaan karaa barnoota keenyaatti hoggaa ceenu tokkoffaa irratti jalqaba maammilli yeroo ol seenu. Maammilli yeroo ol seenu welcome yookaan dhihaadhu jettee callisuun sirraan eeggamu yookaan baga nagayaan dhufte jette. Maammilli jalqaba yeroo ol seenu baga nagayaan dhufte maal siifaa kanneen huccuu yeroo cidhaati moo huccuu yeroo halkan hiraataaf gadi hin baatu moo huccuu yookaan uffata biirooti moo uffata yeroo takka takka uffatamuu barbaadda moo uffata ispeeshaal jettee gaafachuudhaas irra jiraata jechuudha. Kuni maaliif si gargaaranii beektaa? Haasawa isaa wajjin gootu jalqabuudhaaf yookaan isaa waliin haasawa godhuu deemtu jalqabuudhaaf baay'ee si gargaara. Akkasuma ammallee isa kana hara bitachuutti hara gurgurtaatti qaceelchuudhaaf jechuudha. To guide him isa kana qaceelchuudhaaf si gargaaraa jechuudha. So maammilli gizee jalqaba ol seenu baga nagayaan dhufteetteetuma osoo hin qabdu jechuudha. Qabxii lammaffaatti achi ceena. Qabxiin lammaffaa yeroo maammilli laalu. Maammilli tokko dhufee ol seeneeti lakkii ani laalumaaf isiin jaa. I'm just looking laalumaaf qofa isiin jaa. Yeroo kana iskiriptii akkam fayyadamuu qabda. Haasawa akkam afaan akkam isaa wajji haasawuu qabda. Gaafa maammilli tokko ol seeneetuma uffata useetuma laaluu eegale yookaan buutikii kana laaluu eegale lakkii ani laalumaaf isiin jee haala armaan gadii kana fayyadamuu qabda. No problem rakkoon qabu yeroo ta'e fudhadhu yoo barbaachisaa ta'e uffata amma haalaan deemuu jiru si agarsiisuu danda'a. So maammilli kun dhufee laala lakkii ani laalumaaf hin dhufee hoggaan isiin jee abshir rakkoon qabu yeroo fudhadhu barbaachisaa taanaan ammoo uffata yeroo ammaa haalaan deemu jiru jaalatamaa kan ta'e sitti agarsiisuu danda'a jettaan. Inni kun maali ni beektaa? Maammila kana dhiibuu osoo hin tahin gargaaruudha jechuudha. Gargaaruu jiraachuu feeti isatti agarsiisa. So kanaaf maammilli tokko dhufeetuma ol seeneetuma laaleetuma kanuma laalaa ooleetuma yoo adeemu taate sirrii miti. Laalincha san haasawa akkam yookaan afaan akkam fayyadamteeti gara bittaa jijjiirta. Abshir rakkoon qabu yeroo fudhadhu laali. Barbaachisaa taanaan uffata amma haalaan deemu jiru moo sittiin agarsiisaa kan jiru fayyadamtaa jechuudha. Qabxiin sadaffaa yeroo uffata kee kana agarsiiftu. Buutikiin kun wanta as keessa gurgurtu kana keessaa uffata kee yeroo agarsiiftu ustee uffata qofa agarsiisuu miti. Miira agarsiisi. Miira gurgurtaa agarsiisuutu sirra jiraata. Uffata qofa osoo agarsiisuu hin ta'in. Akkana jechuun maal jechuun namni miira sirraa bita. Miira gizee isa dhufu isa dhagaama. So kanaafuu just sell the feeling miira gurguruufi qabda jechuun uffata qofa agarsiisu osoo hin taane. Amma fakkeenyaaf uffata hoggaa agarsiiftu afaan akkam fayyadamte jechuun maammilaa wajjin inni kunfaan hedduu yeroo ammaan tana popular hedduu jaalatamaadha. Keessattuu yoo uffatte hedduu sirraa bareeda ammallee uffata istaayila hundaa wajjin deemu. Siigaltee suufarratti uffachuu dandeessa, jiinsii irratti uffachuu dandeessa, kaakii irratti uffachuu dandeessa jettaan siigaltee istaayila hundaa wajjin adeemu. Yeroo ammaa haalaan jaalatamaa fi namni baay'een fayyadamaa jiru akkasuma gosoota istaayila uffataa hundaa wajjin kan deemu jettaan jechuudha. Gaafa agarsiiftu maal agarsiifte amma miiratti gurguruu jirta siifeen hima. So asirratti maal idaate qabxii sadiin ati asirratti idaate xiyyeeffannoon kee populaaritii jaalatamummaa uffanni sun yeroo ammaa qabuu fi fayyadamiinsa namni yeroo ammaa fayyadamu jiru akkasuma fiilingii miira irratti idaatee jechuudha. Qabxii sadaffaadha kun. So qabxii sadaffaa gabaabsee hoggaan isin himu oomisha kee gizee agarsiiftu yookaan uffata keessan gizee agarsiistu uffatuma qofa agarsiisuu osoo hin ta'in miira agarsiisuu qabda jechuudha. Siigaltee inni kunfaan haalaan yeroo ammaa nama bira jaalatamaadha. Akkasuma istaayila hundaa wajjin deemaa kan jiru. Irratti idaatee populaaritii jaalatamummaa akkasuma faayidaa yeroo ammaa fayyadamiinsa yeroo ammaatii fi miira jechuudha. Qabxiin afuraffaa maammilli dhufeetiti gatii si gaafata. Gaafa maammilli dhufee gatii si gaafatu
namni garii qarshii hangana jeetuma usa yookaan qarshii hangana itteetuma usta jechuudha. So maamilli tokko ol seenee gatii jalqaba gizee si gaafatu qarshii hangana yookaan wanni kun birrii hangana jettee usuu osoo hin ta'in maallaqa saabbaan taa'ee inni kunfaan hedduu uffata bareedaadha ammayyaawaadha ammallee umrii dheertuu kan qabuu fi akkasuma ammayyaawaa kan ta'e isaa wajjin kan wal fakkaatu biraa ni qabna. Filannoo biraa kan uffata kanaa wajjin wal fakkaatu ni qabna si agarsiisuu hin danda'a. Haasawni kun maaliif si fayyada? Dhiibbaa inni akka gatii irristuuf sirra godhuu deemu sani ittisa jechuudha. Akka irrisiinsa gatii sirraa ittisaa jechuudha. So maamilli gizee dhufe qarshii hangana jechuun osoo hin ta'in qarshii saabbaan taa'ee uffanni kunfaan hedduu bareedaa fi ammayyaawaa kan amma dhufe faashina ammaati akkasuma umrii dheertuu kan turuu fi si galtee filannoo isaa wajjin wal fakkaatu ammoo ni qabna. Filannoo biraa yoo barbaadde sitti agarsiisuu hin danda'a kan jiru fayyadamte jechuudha. Qarshii hangana jettee osoo hin ta'in kun maaliif si gargaaraan jee dhiibbaa maamilli akka gatii ati irriftu sirra godhu sanii dallawa dura kaayaa jechuudha. Qabxiin shanaffaa yoo maamilli if dhaamate jechuudha. Akkana jechuun maamilli tokko dhufee lallaalee fudhachuus fedhee I will think about it qoomee ittiin yaadaa siin jaa. So yoo maamilli ittiin yaadaa siin jee fakkeenyaaf amma afaan akka hojii haasa'uu qabda. So afaan armaan gadii kana fayyadame. Just akkuma ati beektuuf jettaa laalan maamila kanaan. Ittiin yaadaa siin jeemi akkuma ati beektuuf inni kunfaan hedduu saffisaan gurguramaa jira. Si galtee kanuu hafilleen hanginuu hafilleen waa xiqqoo jettaan jechuudha. Akkuma ati beektuufi uffanni gosti kun inni kun hedduu saffisaan gurguramu jira. Wanni jirulleen waa xiqqishoo istoo kakka isaa kan qabnu waa xiqqishoo firii waa xiqqoo takkaan nu hafee kan jiru fayyadamna. Maal goote asirratti arjensii ariifannaa idaate jechuudha. So kana jechuun maal jechuun ni beektaa? Maamila kan akka inni bitu dhiibbaan goone ati. Maal goote? Akka inni ariifatee waan san bitatu goote malee. So kanaafuu urgency without pressure jaaniin. Kana jechuun ariifannaa dhiibbaan alatti jechuudha. So maamilli tokko dhufee itti yaada gisee siin jee hayyee itti yaadi jettee ustee taa'uun qabdu. Abshir akka beektuuf garuu beekumsumaaf jecha inni kun hedduu saffisaan gurguramaa jira. Hedduu jaalatamee saffisaan gurguramaa jira. Wanni nuti qabnullee waa xiqqoo jetteeti ariifannaa irratti idaataaf jechuudha. Kuni afaan maamilaa wajjin itti haasa'uu qabdu isa shanaffaan. Qabxiin ja'affaan keenya maamilli tokko dhufee uffata san jaalatee garuu murteessuu dadhaba. Si galtee jaalatee ammoo murteessuu dadhaba. Gaafa san maal fayyadamuu qabda? Afaan akkam fayyadamuu qabda? Iskiriptiin afaan ati fayyadamuu qabdu fakkeenyaaf mee isa kana yaali. Hoggaa uffatte fa'aa haalaan sirraa bareedaa. Uffanni tokko akka lafa laaltu osoo hin ta'in hoggaa ifin laalte dhaabbata keetii fi eenyummaa kee mul'isa. Si galtee so kanaafuu isa kana yaalimee jettaan. Akkana jechuun maal jechuun siriyaal yaaliin carraa bitachuuti ol kaasa. So maamilli tokko dhufee uffata san jaalatee murteessuu gizee wallaalee cal jettee laaluu osoo hin ta'in isa kana murteessu osoo hin ta'in mee isa kana fa'aa yaali jettaan. Isa kana yaali hoggaa uffatte hedduu sirraa bareeda. Uffanni tokko akka lafa laaltu kana caalaa hoggaa uffatan haalaan namarraa mul'ataa kan jiru fayyadamuu qabda jechuudha. Maal jenne qabxiin torbaffaan gurgurtaa cufuu jechuudha. Maamilli sun bitachuuf qophii ta'uu hoggaa beete inni kunfaan hedduu si wajjin deema isa kana sii fuudhuu jettaan jechuudha. Malee kana fudhadhu yookaan isaan reedii ta'ee qophaa'e san ha qophaa'ee jiru kana fuutee maal godhuufi qabda? Boorsaa isaa keessa kaa'uu fi baaskeetii isaa keessa kaa'uu fi jechuudha simpili. Gara qabxii itti aanutti ceenaa jechuudha ammaas. Qabxiin 8ffaa mirqaansuudha. Encourage godhuu. Qabxii 7ffaa irratti maal jenne hoggaa abbichi bitachuu qophaa'e ifitti amanamummaan inni kun hedduu si hojii deema isa kana sii fuudhuu jennaan jedhe habba tokko ammaasitti. Isa kana 2 3 akka inni godhatu. Encourage godhuu jajjabeessuudha. Jajjabeessuun kun maal godha? Gurgurtaa kee ol kaasa. Maal jenne ammaas irratti namichi sun shamiza tokko gisee sirraa fudhate qumxaan tun yookaan kofoon tun hedduu shamiza kana wajjin maach gooti. Isaan lamaan kunfaan hedduu walirraa bareedanii walirratti yoo fudhatte akka ajaa'ibaa sirraa bareedeettaan. Amma kun maal eega gurgurtaa takka goone namni kun akka 2 3 godhatu godhuufi beekee amma. Gurgurtaa takka hoggaa inni waan takka nurraa bite cal jennee gaggeessuu miti jechuudha. So qabxiin 8ffaa maali? Isa nurraa bitate 7ffaa irratti goolabne san
takkittuma san qofa akkanurraa bitatee deemuu qofa goonee dhiisuu osoo hin ta'in lama sadii akka inni godhatu haasawa mirqaansituu itti da'uu wajjii haasawuun irra jiraata jechuudha. Inni kun haalaan isa kanaa wajjin maach godha. Isa fudhatte kanaa wajjin hedduu maach godha. Walirratti yoo ta'e faa hedduu sirraa bareedaa jennaan si galtee. Maali jennaan amma kun increase your basket size. Hanga gurgurtaa keetii ol kaasu jechuudha. Takka gurgurtee kara lamaa kara sadiitti achi siquufii jechuu qabxiin saddeetaffaa. Qabxiin saglaffaa maamiltoota kara miiseejiitiin tiktookiin haa ta'u feesbuukaan haa ta'u miiseeji sii godhan waan oomisha keessanii wal qabatu oomisha keessan jaalatanii jechuudha. Maamiltoota kanaa kan akkamii keessummeessa fakkeenyaaf inni kun naa ta'e gatiin meeqa siin jaa miiseejiidhaan. Kareefun tanaa dillee asuu jiru maamila qaamaatii qabadhu. Amma maamilli gama onlaayiniitiin daayirekti miiseejii yookaan kallattiidhaan ergaa kallattii sii erge kana gatiin meeqa kanaan naa ta'e siin jaa. Galatoomi attaan amma isa kanaan. Galatoomi ni qabna oomisha kanarra bareedullee ni qabna dhuftee laaltee fudhachuu dandeessaa hanga takka qabna waan taateef malee gatiin hangana kaja'u miti jechuun wanni ati haasoo qabdu asirratti sii gale. Waan san laaluudhaaf hawwii keessatti uumuu jechuu gabaabdumatti. Qabxiin kurnaffaa follow up the message. Ergaalee san hordofuu danda'u gama onlaayiniitiin fakkeenyaaf miiseejiilee sii dhuftu san follow up godhuu hordofuu danda'u. Kana jechuun maal jechuudha amma suma beeksisuuf firii waa xiqqoon waan nu hafee jecha akka dhuftee laaltuu jettaan jechuudha. Akkana jechuun miiseejii yeroo akkasii godhe deebistee fi usuu osoo hin ta'in hottu jettee ni qabxii saglaffaa san irratti yoo inni haachumaan usu taate deebitee isa kana cheekaap godhu jechuudha qabxiin kurnaffaa kun. Suma beeksisuu fi wanni ati amma dura nu gaafatte san dhumaa jira waan taateef dhuftee akka fudhattuu jettaan jechuudha. Kuni maal godha amma yaada namichaa san kaambaa godha jechuudha. Akka inni yaada isaatti idduuba deebuu isa godha jechuudha sii galee. So kanaafuu wantoota ammoo ifirraa eeguu qabdutu jira as keessatti. Wanti ati ifirraa eeguu qabdu ergaa maamilaa miiseejii sii dhuftu san ignoor godhuu yookaan ammoo lagattee dhiisuu ifirraa eeguu danda'uu qabda. Inni biraa gatii himuu ifirraa eeguu danda'uu qabda. Gatiin hangana jechuun qabdu jechuu gama onlaayiniitti yookaan gama keessaa saniini deebitee ammallee akka inni waan kana bitatu dhiibbaa godhuun qabdu jechuudha. Namootan keessaan miiseejiidhaan si dubbisee beeku warreen ammarraa haasoo jiru kuni deebitee ammallee inni kuni akka dhiphatu booriidha akka inni dabbaramu sii galtee yookaan ammoo isa kana unfriend godhuu yookaan ammoo akka nama firraa fageessuu godhuun sirra hin jiraatu. Qabxiileen afran kun ammoo wantootaati godhuun sirra hin jiraanne jechuudha. Barnoonni keenya har'aa kana fakkaata. Dhugaa rabbii barnoota kana akka malee jaaladheetiin anillee waraabeerra. Viidiyoo tanarraa waan bu'aa qabdu yoo harkattanii jiraattan ta'e laayikii fi sabskiraayibii fi koomantii godhuun dagatina. Yaada keessanillee jala kaa'uun dagatina. Viidiyoo guutuu laaluu isin dagatinaan isiniin jaa. Peace.